Kottu hin deemna. Hin deemna. Haati keessa waamaa jirti maal jechuudha? Rakkina si malee maal natti machuudhaaf nama amti. Abdii, meerree imaanaan koo, meerree kennaan koo, meerree inni siin madaa'e, meerree inni siin ilmummaa'e. Takkaa gaditti eenye lafa yaada koo hin geenye. Meerree dadhabbiin koo, meerree dhamaatiin koo, siif jechan golaa bee, siif jechan gadi ta'e. Akkamitti dagatta oolmaa koo? Sitti hin mul'atu cabni lafee koo. Lafoo, ilaalime, ilaalime siif jecha waan hin ta'e. Ofii agafuu bulee si nyaachisuun koo, ofii qullaa ta'e sitti uwwisuu koo. Dagattee moo jeessa gargaraatti si baachuu koo. Irraanfattee moo siif jecha gola namaa keessa naannee garaacha koo luqqisuu koo. Alafu kan hundaa kanan ta'e akka barbaadde ta'e hin mini, akka fedha kee ta'e hin mini. Horar kana qabda, rakkina kootti na barbaadda, qullaa koo naaf dhoksita, maqaa koo na waamsista. Hayyoo manee kee, hayyoo man biyya ormaa waamamuu kee, haadhummaa kootti of qaana'uu kee, ana tuffachuu kee. Dhala koo haadhatti barbaaddu ishee malkii qabdu ishee maddii qabdudha. Haadha waan hundaan guutuu ishee hiriyoota keetti agarsiisuu si qaanessine. Dhala koo dubbii har'a dhume siif jecha, fuulli har'a dhume siif jecha. Siif jechadha kan hin of dagadhe, siif jechadhaan kan hin gadi ta'e. Nagaa naa naga'u, nagaa naa naga'u. Har'a moo bordee bitadhee karaa ilaalu baan kaleessa siif jecha baadhee har'as baachuu nagaa. Kan koo carraatu kanumaatti nagaa nagaatti. Abdii koo sirraa goge anatu jaajitti muge galman boriif abdadhutu abjuu ta'ee hafe nagaa. Kottu hin deemna nama lasheeti. Abdii, deebii dhiifama gaafadhu. Dhuguma garuu amma kana gadhiisee dhuguma dhiifama naa godhette yaaddaati. Wanti isheen jette hundi garaa si nyaatu garaa haadhaati. Gonkumaa garaa sitti hin jabaattu. Kanaaf deemiiti dhiifama gaafadhu. Harmee koo caba koof tola cabdee halkaniif guyyaa fiigdee dhaba koof golaa dhabdee yaada koo guutuuf dhiigdee firaaf ollaan jibbamtee anaaf jechi si dhaanee. Walloo Iyyaasu Tasfaayee akkamatti nagaa keedha? Nagaa galata waaqa. Ati garuu eenyufaatiif guggufte beektaa? Ani eenyuufun gugguufu miilla isheetti kufee jilba namaan qabu. Kan si tolee wajjinoo? Kan naa tolee wajjin gammadeen jiraadha jibba namaan qabu. Kan si dhiibutti immoo ati maaloo dharee? Kan na dhiibuuf gaara kan na waraanutti qancaran dhagaadha. Wallaalaaf maraatu warra na hubatuufan jiran nagaadha. Ati kanaaf ofitti amanaadha kaa? Ilaaleen sodaadhu eenyunuu ofii koo olitti naman. Eenyunuu akkan gixu namuu akka nan caalle ofitti naman. Waloo Iyyaasu garuu namni hin sobdi miti? Wayyoo namni hin sobdi. Dubbiin ishee miyaa'us hojii ishee teebicha damma jette hin geessu. Wayyoo namni hin sobdi ofii jetti malee amma jette hin geessu. Siifan jiraan sees siifan du'aan sees soba kaa. Siifan jiraan soba siin du'aan ishee dhara. Dudduubni ishee amii dhunguu tulkee qaba durri isheen naga'u. Waadaa ishee yaadattu isa faan ishee jedhe gurri isheen dhaga'u. Eeyyee dhugaadha garuu an fira qaba. Firadhaa Eeyyee kaa. hin qabdu. Firri keessi qofaa garaa kee kutadhu. Kanuma. Tole garuu gaaffii tokko si gaafachuu barbaada. Namoonni baay'een ati hin bareedda naan jedhu dhugaadha garuu. Akka itti bareedu konkonni funyaan kee kulli nyaarota kee hawwanni fuula kee dolli faarota kee qoobni sagalee kee wacni dhaamota kee akkaataan dhaabbii kee bocni qaamota kee akka itti bareedu. Kolfi koo immoo kamireen bareeda? Kolfi du'aan see qufifti qaama keetii laafinni gogaa kee bifti qaama keetii akka itti bareedu. Galatoom jabaa koo naaf jiraadhu. Durbatti machooftuu nan. Abbaa feeni anaan na beektu moo isin? Machooftuu akka keetii eessatti hin beekan. Egaa ani har'a dubbii barbaadan jiru waan ta'eef astamaarii mokononii isin waamana egaa. Astamaarii! Astamaarii abbaan feenii lafaa kaanii na arrabsutti ka'a waan ta'eef badii koo naa gaafadha. Har'a immoo maal yaaddee dhufte? Kottu koo akkuma dheengaddaa taasufna. Akkuma dheengaddaa taasufna. Nan barre kan kanaaf dheengadda dhuftee akkasitiin qeeqoo jette. Astamaarii isinis wal lolaa turtanii? Astamaarii abbaan feenii isinitti kolfaa jira. Machooftuu wayii. Feeni baga nagaan dhufte iyyuuti. Abbaa keetiif astamaarii mokononii wal lolaa jiraam gaafadhu mee kottuuti. Maanni abba maaltu ta'e? Na gaafattaa sayyuu sababa keetti dheengadda machooftuun dhuftee manatti na arrabsiti. Astamaarii kun dhugumaa? Astamaarii obsaa gaa yoo dogoggora qabaattan immoo isin gorsa. Astamaarii ma dubbii dhiisaatii. Dhageessanittuu shawaan gizaan immoo poolisiin ta'a jedhee maraachaa jiraam. Kottaa mee inni gaafanna. Nama boolla fincaanii amma kana ga'u keessa asii as gidduu isaatitu fagootti diina dhaabu. Si dhuge akka bishaanii. Si xaxxa'e akka bishaanii maal abbaa kee barbaada. Tasgabbaa'ameen walitti sin dhaquun dhumne. Haala bakkee barbaadde bozonee. Wayne ana shawuu nan beektu kaa. Nan beektu kaa si dhuge. Waama tokko beekuu kun. Astamaari obbo Shawangiza please dhiisaa dubbii kana. Nan beektu jechuudhaan. Bungulluu nana. Naawxaan naatu ninna. Naawxaa irraa ol hin dhiisu. Maan nabdi? Eessa dhaqaa jirra immoo? Waa biyya keenya hin beektu. Maan biyyi maal ta'e? Bokkaa dhufaara jedhee kana. Maal ta'e ree mana keessa hin teessuu ree? Mana keessa hin teessuu? Bokkaa dhufaara. Mana keessa hin teessuu ree maal ta'e ree? Maal godha mana keessa? Eh? Waa'ee ibsaa biyya keenya hin beektu neet. Maal ta'e ibsaan biyya keessanii? Gaafa bokkaan dhuftu sokkiti. Eessi. Gaafa bokkaan baddu. Hin deebitu iyyuu. Lakkana hin deebitu iyyuu. Kanaafuu ree. Nu gubdi beektee baay'ee tokko na aarsiti. Eh. Kanaafuu akka ibsaan hin banneef naqee poolii keenya irraa xilaa qaba gaa. Ahaa bokkaatu rooba. Bokkaatti rooba. Ahaa. Achiin booda ibsaan keenya hin baddu yookaan biyyaa baddu. Chaarjii guuttatte. Chaarjii osoo hin taane bokkaa wajjin waliin jaallattu waan ta'eef poolii keenya irra yoo qabe kan keenya hin baddu. Ahaa kan keenya hoo? Kan keessa na baddu waan ilaalle jira. Hmm? Kan keessa na baddu waan naga jira. Kan keessa dubara qabdaa ree matte. Dubaraan na qabadha gaa. Akkasii? Dhaqi. Ati irra qabdu ati. Irra hin qabu. Irra keessa. Ija kan hundi keenya nu gahaa dhaqi. Hin baddi isan keessan. Dhaqi. Chaarjii ma qabda? Hin qabu. Kottu irra gaadhu gaafee keenyatti. Haa ta'u. Dhaqi. Maal namni? Eessa irra tarra immoo? Hin dhageenye. Maaltu ta'e? Bonaan abbee nama kabaja waan ta'eef. Maal taate? Bonaa fuudhe. Boona seesii ma? Eeyyuu bonaa fuudhe. Aanatti immoo waan kee maal ree? Minjanaa mata abbee minjanaa ta'a kanaan jedhu. Sii immoo? Sa'aatiin meeqa ree immoo? Sa'aatii 10. Sa'aatii meeqa waan? Sa'aatii uummati sa'aatii 6 dhufa sa'aatii 3 sa'aatii 4 sa'aatii kottu naan jedhe kana. Ilaa inni sila kunoo makiinaa 21n tarreetti yaasi fudhate galeera. Miinjinaa biraatti ta'e. Bonaa immoo. Ee amma deebiira. Wayyoo wayyoo. Rafaan ture. Deebiira fi kaayee ammas. Deebi'uun. Maal gootare? Akkasitti qophaa'e akkasiin diddibadhee qixxaatti argadhee matti deebi'a. Maal gootare? Dhaqee achi beellee abbuma tokko minjataa malee illee hin galu akkasii. Dhugaa? Dhugaa hin galu. Nee. Dhugaa hin galu. Dhaqi gaa. Haa ta'u. Abdii lammi baga gammadde ka. Baga walumaan gammanne. Maa siif isa waadaa galamanii iPhone sii bituuf. Eeyyee ka yoo rabbi jedhe waadaa galaniiru. Maana yoo rabbi jedhee reesii galame yeroo. Garuu gaa akkam beektaa? Namni nama nama. Maaliif? Namni waadaa galee deebise haadha. Akka jedhe farfataan addisuu waa himaa. Dhaggeeffadhu. Namni nama namuun ijaareetu diiga kakatteetu haala guyyaa du'aa kootti isa na gargaaru sittan koolu gaala. Maanni garuu maaf kana fayyadamteeti? Maaf waan akkasii fayyadamte? Egaa waan haaraa miti waan dur jirudha. Namni sirrima nama nama. Namni waadaa galee deebise haala. Analee namni iPhone naa bituudhaafis waa naa gochuudhaafis namni waadaa naa galee hin jiru. Garuu waan jiru hin dubbadhe. Dhugaama jiru hin dubbadhe. Namni sirrima nama nama. Namni waadaa galee deebise haala. Namni waan jedhe yaadatu. Kanaaf iyyuu nama abdachi dhiibnee Waaqayyoon abdanne. Erga Waaqayyoon abdannee wanti hundumtuu isa booddee nu dhufa waan ta'eef kanaaf iyyuu hundumaa dhiibnee Waaqayyoon amanan. Egaa waan jettee qabda haa ta'u kaa. Hayyee. Aartistii durii, sirbituu durii, faarfataa ammaa, paasterii ammaa, Abbitawuu Kabbadee Fufaa eenyudha? Abitawuu Kabbadee Fufaa jechuun anuma. Yesus maal faa namaa godhaa? Seenaa namaa jijjiiree, sirbituu luba godhee. Ulfinaan kan nama dhaabu eenyudha? Ulfinaan kan nama dhaabu Yesuus duwwaadha. Waaw dhugaa jette. Mee amma maal nu yaadachiisuu barbaadda ree? Wannaa tokkoon si yaadachiisa. Tole. Fageenya na dhoowweef malee. Waldaa keessatti moo? Ati luba sodaattu moo waan isaa? Utuu lubi dhufanii uleedhaan nan buusinan dhaabe. Kana booddee seenaan kee jijjiirameera kaa. Kana booddee seenaan koo jijjiirameera. Faarfannaadha seenaan koo haleluuyyaa. Ati garuu maaliif cittee Yesuusitti haftee? Waan cinnee itti hafneef nutu beeka. Namni garuu maal nuun jedha? Nami gowwaadha nuun jedha, waan meeqa naan jedhan, anatu beeka waan Yesuus naa ta'e. Kanaaf faarfannaan kee kana booddee maaloo dha ree? Waanan citee sitti hafeef anatu beeka. Waanan citee sitti hafeef anatu beeka. Hirkoo guyyaa rakkoo michuu bara bara.